Akkam jirtu maatii waan Eellaa Akaadaamii viidiyoo keenya har'aan immoo kan ilaallu jechoota dhedheeraa afaan Oromoo akkamitti dubbisuu dandeenya. Kun immoo yeroo barreessinu akkamitti walitti finnee barreessuu dandeenya kan jedhu ni ilaalla jechuudha. Kana jechuun jechoota barreessuuf jechuun immoo jechoota dubbisuuf inni jalqabaa inni guddaan sagalee sirriitti adda baasanii beekanii achi booddee sagalee sana walitti fiduudha. Kanaaf sagaloota akkamitti walitti finnaa kan jedhu ni ilaaltu jechuudha. Kana jechuun sagalee jechi tokko sagalee tokkoo fi lama immoo sagalee lamaa fi sagalee lama oliin walitti dhufee jecha uumaa jechaan sun immoo hiikaa ni qabaata jechuudha. Kanaaf inni guddaan afaan Oromoo keessatti maal beekuudha? Sagalee adda baasanii beekuudha. Kanaaf har'aa kan ilaallu sagaloota afaan Oromoo walitti fiduudhaan akkamitti jechoota dhedheeraa ni dubbisna akkasumas barreessuu dandeenya kan jedhu barumsa keenya har'aa ni taatu jechuudha. Namoonni viidiyoo kanaaf immoo haaraa taatanii subscribe gochuun maatii viidiyoo kana ta'a. Akkasumas viidiyoo kana like gochuudhaan barumsa keessanii itti fufaa isiniin jedha. Akkasumas namoonni immoo karaa keessoon afaan Oromoo, Amaaraffaa, Ingiliffaa akkasumas herreegaa dabalatee barumsa barbaadanii bakkuma jirtanii sa'aatii isinii mijatuun barachuu barbaadanii bilbilli viidiyoo kanarraa jiruun nu bilbiluu dandeessu. Barumsa keessanis ni barachuu dandeessu jechuudha. Kanaaf amma kallattiidhaan gara barumsa keenyaatti yeroo deemnu akkuma argitanii gama kanaan kan jiranii sagaloota gargar qoodeen kaa'een jira. Asin immoo sagaloota walitti fideen jira jechuudha. Kanaaf amma sagaloota asitti walitti qoqqoodee asitti immoo walitti yeroo dhufanii akkamitti akka dubbifamanii wal wajjin dubbisaa ni ilaalla jechuudha. Kanaaf ani asii sagaloota qoqqofaatti yeroo dubbisu isinitti immoo walitti fiduudhaan ana wajjin dubbisaa deemtu haala kanaan ni shaakalla jechuudha. Barumsa keenya har'aa kanaaf asii baatu jira. Baa jenna. Maaliif a lamadha waan ta'eef sagalee dheeraadha. Kanaaf baa asii di asii immoo yaa. Qubeen lama yeroo dhufu ni jabaata jenna mitire. Qubeen dubbifamaa lama wal fakkaata yeroo dhufu ni jabaata. Yeroo qubeen dubbifamaa dubbachistu lama yeroo dhufu immoo ni dheerata. Kanaaf baa di ya. Kanaaf walitti immoo isintu nu dubbisa maal jedha? Baadiyyaa. Baadiyyaa ta'a jechuudha. Asii yeroo dhufnu immoo bi li su ma. Bi li su ma. Walitti maal jedha? Bilisummaa. Bilisummaa. Asii boo kii suu. Maal jedha? Asii boo. Asii kii. Asii immoo suu. Walitti na dubbisa? Yaa sirriidha. Bookkiisuu jedha. Bookkiisuu jedha. Asii immoo sagalee meeqa qaba? Sagalee sadii afur qaba. Sagalee afur dhiifama. Afur qaba. Ca la qii suu. Ca la qii suu. Kanaaf walitti calaqqisuu. Calaqqisuu ni ta'a jechuudha. Okay, asitti immoo kottaa. Dubbachisuun eedha miti. Kanaaf cee jenna. Cee sii suu. Cee sii suu. Walitti ceesisuu. Ceesisuu ta'a jechuudha. Haala kanaan walitti fiduu dandeenya. Ammas fakkeenyota biraa dubbisaa adeemu. Jechoota dheeraa sirriitti adda baasuu qabna har'aa jechuudha. Kanaaf asii qubeen kun qubee maal qabaa? Rabutaa qabaa. Asii naan rabutaadha. Hudhaan illee qabaa asitti. Kanaaf sagalee tokko, lama, sadii, afur, shan. Sagalee shan of keessaa qabaa jechuudha. Kanaaf asii da, n, da, a, ma jennee dubbisna. Argitanii? Da, n, da, a, ma. Walitti dan jennee rabutaan yeroo dhufu sagalee kana wajjin walitti dan, n, dan, da, a, ma. Kanaaf walitti yeroo dubbisnu danda'ama ta'a jechuudha. Danda'ama ni ta'a. Asitti immoo ammas deen jira, biin jira, u. Asis i fi u gidduu rabutaan jirti jechuudha. Kanaaf asii maal ta'a? De, bi, u. Daan lama asiin jabaata. De, bi, u. Walitti deddeebi'uu. Deddeebi'uu ni ta'a jechuudha.
Asis irra butaa maal qabna? Maan irra butaadha? Qubee dachaa shaa qabna. Saa fi haa shaa jenna mire. Kanaaf dim jenna asti. Dim shaa sha. Dim shaa sha. Walitti dimshaasha. Dimshaasha ni ta'a jechuudha. Asii yoo fa l irra butaadha laan. Fa l ma taa. Fa l ma taa. Walitti falmataa. Falmataa ni ta'a jechuudha asitti. Okay, ammas asii faa fi fi jenna naan irra butaadha. Asii fi jirti, asii immoo ne. Naan kun lama waan ta'eef hin jabata. Kanaaf fi ne. Kanaaf fin jenna walitti. Finne. Walitti finfinnee jenna jechuudha. Okay. Asitti immoo yeroo dhufnu ammas maan asitti irra butaadha. Maan asitti irra butaadha. Ganuma. Maan asiin jabaata lama waan ta'eef. Ganuma. Walitti gamnuma. Gamnuma ta'a jechuudha. Gamnuma. Okay. Asii yeroo dhufnu immoo sagalee sadii qaba. Gaan hin jabaata, saan asiin jabaata. Lama waan ta'eef. Kanaaf geessu. Geessu. Walitti geggeessu. Geggeessu ta'a jechuudha. Okay, ittaani asii goo. Asii wuunis lamaadhaan jabaata, maanis hin jabaata. Kanaaf gowwuma. Gowwuma. Walitti gowwummaa. Gowwummaa ni ta'a jechuudha. Shakannaalee ni beektu mee? Isheen kun salphaadha. Yeroo baay'eetti fayyadamtu waan ta'eef. Kanaaf asii ja jenna la. Ja la. Kanaaf walitti shakanaa isiniin dubbisu. Dubbisa darbeera kan keessanidha. Asii ji re nya. Ji re nya. Naa fi yaa qubee dachaadha. Qubee dachaadha nya jennee dubbisna. Kanaaf ji re nya. Walitti jireenya. Jireenya ni ta'a jechuudha. Jireenya ni ta'a jechuudha. Okay, ittaanee kan jiru immoo asii sagalee afur qaba. Kun gabaabaa, ishee maammoo alama qaba waan ta'eef dheeraadha. Kanaaf ka ba ja ma. Ka ba ja ma. Walitti kabajamaa ta'a jechuudha. Akkasitti walitti fiduudhaan jechoota dhedheeraa dubbisuun danda'ama. Asii sagalee sadii qaba. Ki taa ba. Ki taa ba. Walitti kitaaba. Kitaaba ni ta'a jechuudha. Kitaaba. Asitti yeroo dhufnu immoo koon. Koolaata. Koon. Naan maalidha? Irra butaadha. Koolaata. Koon jenna walitti. Konkolaata. Walitti konkolaata jenna jechuudha. Okay, asii yeroo dhufnu immoo sagalee sadii qabna. Asii immoo qubee dachaa caa fi haa walitti chaa jenna. Kanaaf isa qabna. Kanaaf la ga chuu jenna. La ga chuu. Lagachuu. Argitanii walitti lagachuu ta'a jechuudha. Okay, asitti yeroo deebinu immoo li jira. Qim maan asirra butaadha. Li qimsu. Li qimsu ta'a jechuudha. Kanaaf liqimsu. Liqimsu ta'a jechuudha. Liqimsu ni ta'a jechuudha. Okay, taanee kan jiru maalidha? Asiis naan irra butaa qabna. Naa irra butaa qabna. Kanaaf maan guddo. Maan guddo. Doon hin jabaata. Walitti maan guddoo. Maan guddoo ni ta'a jechuudha.
Okay, asii miciree miciree walitti yeroo dubbisnu miciree ta'a jechuudha. Okay, asimmoo uudhaa dubbachistuun mucuma maan hin jabaata mucuma walitti mucummaa mucummaa ni ta'a jechuudha. Okay, sirriitti hordofuu akka jirtanii abdiin qaba. Asimmoo oodha. Kanaafi obboleessa obboleessa. Kanaaf walitti obboleessa ta'a jechuudha. Obboleessa ta'a. Ishee kana beektu jedhee abdiin qaba. Kanaan beektanii tanaa rakkisaadha. Oromiyaa Oromiyaa walitti qabuun kan keessanidha. Kanaas nan darbaa jechuudha. Dubbistaniittu isin hin beektu waan ta'eef. Okay, ittaanee kan jiru maali? Asii qa jira. Aadhaa dheeraa lamni qaa ne su qaa ne su walitti qaaneessuu ta'a. Qaaneessuu. Okay. Ittaan immoo dubbachistuun eedha. Dheeraadha. Qee jennaa raa n sa naan irra butaadha. N qeerra n sa qeerran sa ran jenna. Kanaaf walitti qeerransa qeerransa ni ta'a jechuudha. Okay, asitti immoo yeroo deebinuu qoo. Asii qaa guddaadha. Ittaan immoo kun qaa xiqqaadha. Qaan xiqqaa lamaadhaan jabaata. Qoodu qoodu walitti qoqqoodu ni ta'a jechuudha. Asii raafamuu. Kanaaf walitti raafamuu ni ta'a jechuudha. Asii yeroo deebinuu riidha. Rifeensa naan irra butaadha. Kanaaf walitti rifeensa ni ta'a jechuudha. Okay, ni kun sadhumaadha. Sagalee afur qabaa. Irra butaa laadhaasi. Kanaaf saalfachuu saal jenna walitti walitti saalfachuu jenna jechuudha. Asii sagalee sadii kan qabdu seeneessa walitti seeneessaa jenna jechuudha. Asii immoo sochoosuu walitti sochoosuu jenna jechuudha. Sochoosuu. Asii yeroo deebinuu achi achi immoo achi immoo laa walitti fiduun kan keessanii. Tajaajilaa sagalee afur qaba. Tajaajila walitti tajaajila jenna jechuudha. Okay, jechanni dhumaa tuffachuu faan lamaadhaan jabaataasi fa jenna. Caafii ammoo chuu jennee qubee dachaa chuu jennee dubbisna. Kanaaf tuffachuu walitti tuffachuu ni ta'a jechuudha. Tuffachuu. Kanaaf haala kanaan afaan Oromoo jalqabaa kaastanii qubee kaastanii sagalee addaa baastanii sagalee irratti immoo akkas walitti fiduudhaan sagaloota gabaabaa irraa shaakaluurraa gara sagaloota dhedheeraa akkasanii shaakaluudhaan afaan Oromoo dubbisuun shaakaluu ni danda'ama jechuudha. Kanaaf yeroo kanarratti
yeroo kana keessatti dubbisuuf barreessuu dhabuun rakkisaadha jechuudha. Kanaaf viidiyoo kanaas deddeebi'uu arguudhaan jalqaba akkastanii viidiyoo kana subscribe gochuudhaan chaanaalii kana keessatti viidiyoowwan afaan Oromootti barattanii baay'ee jiru waan ta'eef keessa ilaaltanii yeroo yeroodhaan ilaaluudhaan barumsa barachuu dandeessu. Karaa keessan immoo sirriitti barsiisaan isiniif ramadame jalqabaa kaasee amma isin dubbisuu barreessuu dandeessanii. Afaan Oromoo, Amaaraffaas ta'uu danda'a, Ingiliffaas, herreegaa barumsoota biroos bakkuma jirtanii teessanii sa'aatii isin mijatuun barachuu dandeessu. Bilbilli viidiyoo kanarraa jiruun karaa Imo, WhatsApp, Telegiraamaan akkasumas Imoodhaan nu argachuu dandeessu. Barumsa keessanis galmooftanii sirriitti barachuu dandeessu jechuudha. Barumsi keenyaarraa kana fakkaata har'aaf nu ga'a. Barumsa biraan amma walitti